Masaraan kun nageenyummaa pirezidaantota kan ittiin eegu sirna addaa fi naamusa cabuu hin dandeenye qaba. Tokko tokko amanuufis namatti ulfaata. Mooraa masaraa keessa kan socho'an duroonota biroo rukutuun samiirraa gad buusuu fi faayidaan ala gochuudha. Yeroo ammaa xayyaarri kamuu yoo eeyyama addaa qabaate malee irraan darbuu akka hin dandeenye uggurri irra kaayameera. Addunyaa irratti iddoowwan argaman keessaa akka malee ni eegama kan jedhaman keessaa kan jalqabaa fi ijoo akka ta'e namni hedduu ragaa baya. Walakkaa Ameerikaa Waashingteen DC'tti kan argamu teessoo fi mana jireenyaa pirezidaantota Ameerikaa. Akka faranjoonni jedhanii waamanitti White House nu ammoo masaraa adii jennaani. Iddoo jireenya pirezidaantota Ameerikaa kan ta'e pirezidaantota miidhaan akka irra hin geenyeef eegumsa baay'ee nama raajuu fi amanuuf nama dhibutu taasifama. Sagantaa keenya har'aatiinis to'annoo fi eegumsa raajii masaraa kana isin daawwachiifna waliin haa hordofnu. Ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Obsaa Miidiyaa Sarvis. Chaanaalii kana sabiskiraayib yoo gootan yeroo yeroon wantoota ajaa'ibsiisaa dhageettu. Yaada yoo qabaattan koomentii irratti nu barreessa. Ajab kan nama jechisiisu eegumsa White House yookiin masaraa adii. Waggoota 200 ol kan lakkoofsise akka lakkoofsa faranjootaa bara 1792 kan ijaarame manni jireenyaa pirezidaantota Ameerikaa White House. Kutaa 132 mana dhiqannaa 35 balbala 412 waddaawwan 127 akka qabu ibsameera. Masaraan kun nageenyummaa pirezidaantota kan ittiin eegu sirna addaa fi naamusa cabuu hin dandeenye qaba. Tokko tokko amanuufis namatti ulfaata. Isaan keessaa jajjaboo haa ilaallu. Tokkoffaa foddaawwan addaa fi of eeggannoon hojjetaman. Masaraa irratti badii raawwachuu yoo yaadan karaan salphaa fakkaatu gamoo naannawaa san jiru irra dhaabbatanii gara foddaa dhukaasuun miidhaa geessisu. Haa ta'u malee kun White House'tti gonkuma hin dalagu jedhu qaamoleen nageenyaa masaricha. Foddaawwan baay'ee qabaatus sadarkaan foddaa 8ffaa ta'e poolikaarboneetii irraa kan tolfame waan ta'eef tarkaanfii kamuu ofirraa deebisuu danda'a jedhu. Di'aanaan kutaa nageenya masaraa adii Jim Richard. Kan biraa ammoo kan nama ajaa'ibsiisuu duroonota lama naannoo masaraa adii irra naanna'anii. Kaayyoo eeggumsaatiif kan hojjetaman duroonota lama yoo ta'an kanneen keessaa kan jalqabaa kaameraa nageenyaaf iddoo garaagaraatti dhaabame socho'aa to'achuuf yaadamee kan balaliifamu yoo ta'u, duroonii lammaffaa ammoo karaa fi mala kamiinuu mooraa masaraa keessa kan socho'an duroonota biroo rukutuun samiirraa gad buusuu fi faayidaan ala gochuudha. Dabalataanis namaa fi bineensi kamuu mooraa keessa seenuun miidhaa akka hin geessisne balaqqeessa ifaa fayyadamuun kaameraa irraa bifa adda ta'een gabaasuun qaamoleen nageenyaa akka to'atan taasisuudha. Kanneeniin alattis of eeggannoo kanaaf kan ramadaman xayyaaronni ni jiru. Waggoota 20 booda bara 1994 xayyaarri siidaa Waashingteen rukutee masaraa irratti kan butute masaraa adii irra xayyaarri kamuu akka hin bararreef sababa ta'eera. Yeroo ammaa xayyaarri kamuu yoo eeyyama addaa qabaate malee irraan darbuu akka hin dandeenye uggurri irra kaayameera. Kana hordofee balaliisaan xayyaaraa kamuu beeka yookiin osoo hin beekin samii masaraa irra darbuu yoo barbaade misaayilota ammayyaa qophaa'aniin dhaame akka kufu kan taasifamu yoo ta'u fageenyi irratti rukutaman ammoo yoo caccaban fageenya naannoo masaraatti rakkoo kan hin geessifne ta'uu himameera. Masara adii kana keessatti iddoon biraa ammoo iddoo itti miliqanii. Ameerikaatti ta'e naannawaa isheetti rakkoon tokko yoo gahe White House miliyoona 300 ol baasii itti baasuun iddoo miliqaa lafa jalaa yookiin holqa kan ijaarsifte yoo ta'u hojjettoota masaraa hunda kan qabachuu danda'u ta'uu isaa ni himama. Pirezidaantii fi maatii isaa yoo rakkinni dhufe iddoo itti miliqan kanatti akka deeman taasifama. Iddoon kun nyaata gahaa fi meeshaalee hunda kan guuttate akkasumas baay'ee bareedaadha. Eegumsaaf kan itti fayyadamu masaraan adiin kun kan biraa ammoo saroota. Nageenya mootummaa amansiisaa kan taasisan sariin baay'ee leenji'anii fi doolaara Ameerikaa
1,650 hanga 800 itti baasuun kan leenjifaman yoo ta'u hojiin isaaniis nama adda ta'e kan mooraa keessa seenu adda baasuun tarkaanfii hanga du'aa fudhachuu danda'anii funfachuu fi ilaanuun dandeettii addaa fi nama miidhuu waan danda'aniif filatamanii jiru. Qaamota nageenyaatiifis gargaarsa ta'uun dalagu saffisaanis wanti isaanitti qixxaayu hanga ammaatti hin argamne jedhu. Qaamoleen nageenyaa White House seenaa Ameerikaa keessatti beekamtii guddaa kan qaban John F. Kennedy fi Ronald Reagan irratti tarkaanfiin erga fudhatamee booda qaamolee nageenyaa pireezidaantota of eeggannoo fi baay'inaan ramadu. Lakkoofsi isaaniis 1,200 yoo ta'an pireezidaantii dirree irraa kaasee hanga mana fincaanii faana deemuun eegumsa godhuufi. Isaan irra darbee maatii isaanii dippiloomaatotaa fi imbaasiiwwaniifis haaluma wal fakkaatuun of eeggannoon dhaabbachuun aangawoota haala nama sodaachisuu fi balaa jalaa baasuuf itti cichanii akka dalagan ni himama. Shira yaaduudhaan namni pireezidaantii irratti karoora miidhuu baafate yoo jiraate yaalii kana fashaleessuuf naannawa masaraa mootummaa aangawootaa fi uummata wajjiin wal fakkaate kan jiraatu 1,000 kan lakkaawaman qaamolee itti kan nageenyaa ta'uu isaanii amanuufu nama dhiba. Kunis kan hin shakkamnee fi hin yaadamne haala iccitiin guutaman qaamoleen nageenyaa 2,000 ol hawaasa keessaa akka jiran kan dubbatamu yoo ta'u pireezidaantonni Ameerikaa iddoo socho'anitti namoonni hiriira deeggarsaas ta'e mormii yoo dhiheessan jidduu isaanii tamsa'uun uffata uummata fakkaatu uffachuun hawaasuma waliin mormaa takkaa deeggaraa turu. Garuu rakkoon tokko yoo uumame walitti qabamuun lubbuu aangawootaa baraaruuf dhaabbatu. Eegumsa kanas carraa kamiinuu haala iccitiin isaanii hin beekamneen dalagu. Keessattuu eegumsi kun karaa basaastota Ameerikaa NSA jechuun National Security Agency'n tika biyyoolessaatiin taasifama waan ta'eef ga'ee leencaa taphatu. Ameerikaan tika biyyoolessaa qofa 13 qabdi. Pireezidaantonni Ameerikaas haala nageenyaa kana keessa darbuun hojii isaanii idilee kan dalagan. Waan nu dhageeffattaniif galanni keenya dachaadha. Sagantaa biraa bareedaan hanga walitti deebinutti horaa bulaa.